Immoo jaalmarroo uffadhee bahee dalagaan dura akkana oola. Maal isin fakkaatanii surree uffadheera dammoo. Keessa namoota gugurda isiniin jedhanii akka hayyuutitti isin eegan, miidiyaa irra namicha nama arrabsaa ture, miidiyaa biyya keessa banatee, biyya keessa akka inni Jawaariin arrabsuuf yookiin immoo akka inni uummata keenya, hayyuu keenya qeequuf miidiyaa bantanii fuutanii itti kennitan hangaasaa jechuudha. An amma kan mormaa jiru hangaasaadha. Innaa akka wannaawee seetammoo, qabalee seetammoo, rabbi akka callisnaan hunduun bira dabarsaa jirtan. Rabbi fu dhugaa isin jedha, kabajaa isin goonee jira, kabajaa isin binnee jira, kabajaa of bitaa. Abbaa argitan dammoo callisanii akka shukkaaraaf zayitiin godhina. Biyyattiin ta'e harkaa qabne jettanii raamootti illee, nama baratetti illee, nama barannetti illee aangoo fuutanii kennu. Wallaa dhugaa isiniin jedhaaraan miidiyaan kun namicha kanaaf hin malu. Dammoo biyya keessa taa'ee miidiyaa namichi nama arrabsaa jiru maal jettanii turtan isin? Seera isin baastan irra dubbataa jira. Seerri isin baastan warra FBI gubbatti maqaa nama balleessuu fi waan hin taaneen dubbatu maal godhan, maal goone jettanii seera baastanii turtan. Taada erga akkas ta'e seerri keessan hangaasaa irratti maaf hojjan? Hangaasaadha kan nama arrabsaa jiru, Feesbuukii gubbaa bahee kan Jawaarii arrabsaa jiru, kan uummata Oromoo xiqqeessaa jiru hangaasaadha. Hangaasaadha kan uummata Oromoo xiqqeessee arrabsaa jiru. Erga seerri keessan kan hojjetu. Annaa seera keessaa akka sukkaaraaf zayitii namaa kennanii gootanii, dammoo afaan keessa nama bantanii achi kaatanii wallaala isin dhugaa isiniin jedhan. Iddoo mana galee haasaa amma haasa'uu hin danda'u, dhugaa taaksii ala dhaabbatee na eegaara. Mana galee dhukkee isinirraa kaasa, rabbi fuqara isin arrabsuu hin barbaadu ture. Iddoo sababa koleeraa kana isinirraa callisee ture. Rabbi dhugaa isiniin jedhaaraan. Innaa oh sorry, si bilbilaa qofa. Sababa dhibee kana dhugaa nama arrabsuu dhiisuu barbaadee ture. Ufuma kiyyaa jechuudha. Gini nama arrabsuu sun taane waayumaayyuu qeequu, maaliif dhibeen kun nama sodaachisa. Garuu hangaasaaf miidiyaa banuun jaalattanii jibbitanii ani mormaa hin qeeqaa, namicha kanaaf miidiyaan hin ta'u, miidiyaa isaa kennamuu miti jechuudha. Isaa kennamuu miti, hangaasaa miidiyaa irra taa'u miti, rabbiifuu safara namni bahee nama ba'uu qabu miti. Ukkaan miidiyaa kennitanii biyya bulchaarraa abbaa biyyaati. Taraa akkanaa kanaa miidiyaa bantee kennita, hoo miidiyaa bantee kennuu barbaadde immoo beektota meeqa jira, hayyuun meeqa jira, Oromoon ka barattee barumsa isaaniitiin mana keessa galanii mana keessa taa'aa jiran meeqa jira? Gana namicha saree fokkataa kanaaf kan waan akka hin beekne gaazexeessummaa gootee, namicha baratee bakka gaazexummaa wantoota haaluma gaazexanyaan itti nama gaafattuyyuu irraan beekne tokko yeroo miidiyaa irra fiddanii akka nama miidiyaatti, maal jedhee isinii, akka nama gaazexanyaa ta'e abbaa miidiyaa gootanii mul'istan. Ana laabu shakli kun yaa sakiin wallaahi bira dabarsa, rabbi yakadhe ndee xiqqoo mallee isheen isinii qabu shikkoo mallee shikkoo mallee indoona eegaa xiqqoo jedhee sirri isinii dhufa, rabbi amma gara manaa deemaa rabanii jechuudha. Mana dhaqaa jira. Har'a immoo jaalmarroo uffadhee bahee dalagaan dura akkana oola. Maal isin fakkaatanii surree uffadheera, dammoo surree uffatin jedhanii. Ciao bakka.